shantarari yookiin istiraach merke kamtiin balleessuu dandeenya warroota jettaniidhaaf jechuudha. Egaa shantarari kan sababni nurratti ba'uuf tokkoffaa da'umsa irraan kan ka'e akkasuma immoo yoo furdatanii yeroo qannasaniidha jechuudha. Shantarariin kun qaama keenya irratti uumamuu kan danda'u egaa haala kamiin balleessuu dandeenya kan jedhuudha. Viidiyoon irra qabaddee saniif dhufe wantuma salphaa wantoota mana keenyatti argannu irraa wanta lama sadiin caala irraa kan hojjannee itti fayyadamnuudha jechuudha. Egaa kireemiin adda addaan jira. Bittanii warratti fayyadamuu hin dandeenye yookiin immoo warroonni hin beekneef jechuudha viidiyoo kana kan hojjechaa jiru. Akkasuma mana kan keenya keessatti wantoota keemikaala hin qabne irraa hojjenne yoo itti fayyadamne irra gaariidha jechuudha. Kireemii gatii guddaadhaan baafnee binnu irra wanta ofii keenya mana keenyatti hojjetan darbareedha jedhee waan yaadeef isiniif fidee dhufe jechuudha. Egaatis illee akkatti fayyadamtan abdiin isinirraa qaba. Wanta baay'ee salphaa ta'edha. Hojjettanii namni kamiyyuutti fayyadamuu kan danda'udha jechuudha. Ashamaa harka fuun akkam jirtu nagaa keessanii nagaa kudha galanna waaqayyoodhaaf haa ta'u. Isin akka nagaa kan abdii guutuun qaba. Egaatii warroonni haaraa gara YouTube chaanaala kiyyaa dhuftan subscribe, share, like godhaan sanan jedha. Subscribe erga gootanitti booda mallattoo bilbilaa kan fakkaatu tokkoodhaan on godhaan sanan jedha. Viidiyoon ani galaksi guyyaa hundumaa yookaan sanarratti dhufuudhaaf. Egaatii gamanumaan gara akkamittiin akka hojjannu sin dabarsa jechuudha. Egaatii wantoonni nu barbaachisan shaamaadha jechuudha. Shaamaa namni kamiyyuu ni beeka jechuudha. Egaatii shaamaan nu barbaachisa. Shaamaa kana kam goone fayyadamna kan jedhuudhaa fi haala kanaan ni faaqna jechuudha. Wantoota itti faaqxa warroo ni qabaatan haala kanaan faaqa. Warri wanta itti faaqxan hin qabaanne immoo iyyuu halbeedhaan xixiqqeessitanii muruudhaan fayyadamuu dandeessu jechuudha. Egaatii haala kana erga faaqneeti booda guutuu isaan nu barbaachisu waan ta'eedhaaf gimmaashuma duwwaa irraa faaqachuun barbaadaanii hangamaa akka sadii fal'aanaa shoorbaa sadii nuuf gahaadha jechuudha. Egaatii haala kanaan erga faaqneeti booda kanitti aan immoo olumaan ilaalla. Egaatii ani haala kanaaf haaqeetiin hin jira jechuudha. Hedduu dasa nama jaldallaafaadha. Daakuu fakkaata jechuudha. Duqeetii fakkaata. Haala kanaan sababni nu faaqnuuf akka daddafee nu bulbulamuudhaaf jechuudha yeroo hojjennu. Egaatii ani faaqadhee xumureetiin hin jira. Sinillee haala kanaaf faaquu dandeessan yookiin immoo albeedhaan mummuruu dandeessan jechuudha. Haga nu ga'u qofa faaqna. Egaatii kun nagaa jedhee waan yaadeef hanga kana qopheeffadhee hin jira jechuudha. Sinitti mul'ata jedhee yaada. Kana booddee saayinaa qulqulluu tokko nu qopheeffanna jechuudha. Wantoonni nu barbaachisan saayinaa qulqulluu zayita zayituunii yookiin immoo weeraa zayitii isa jedhamu sana jechuudha. Zayita zayituunii fi almandii ooyilii jechuudha. Almandii ooyilii namni kamiyyuu ni beeka jedheeti ni yaada. Egaatii yoo hin beeknes immoo suura isaa sitti agarsiisa jechuudha. Asirraa sikiriinshaat gootanii bitachuu dandeessu jechuudha. Almandii ooyiliin baay'ee bareedaadha. Rifeensa keenyaaf akkasuma immoo qaama keenyaaf illee baay'ee bareedaadha waan ta'eedhaaf itti fayyadamuu dandeessu jechuudha waanuma kamiif iyyuu. Egaatii zayita zayituunii yookiin immoo weeraa zayitii isa jedhamu sana maankaa tokko nu barbaachisa jechuudha. Zayita zayituunii namni kamiyyuu ni beektan jedheeti ni yaada. Egaatii maankaa tokko ergatti nadhiiti booda almandii ooyilii saaguma kana maankaa tokkotti fayyadamna jechuudha. Egaatii almandii ooyiliin isa kanaadha. Sinitti mul'ata jedhee ni yaada. Warroonni hin beekne ni jirtan jedhee yaadu almandii ooyilii jedha. Barreeffama isaa irratti argitan jechuudha. Online irratti search gootanii yoo ilaaltan argachuu dandeessanii. Egaatii isallee maankaa tokko itti naqanna jechuudha. Egaatii ergaa almandii ooyilii fi weeraa zayitii yookiin immoo zayita zayituunii itti naqanneetii booda haala kanaan waliin dhoofna jechuudha. Waliin dhoofnaatii booda erga waliin dhoofneetii booda biradistii qopheeffannee biradistii isaaniitti bishaan naquudhaan haala kanaan biradistiitti bishaan naqne bishaan biradistiitti naqne sun akka saayinaatti nu jalaan naqabne xiqqoo ta'uu qabaata jechuudha bishaanichi. Ani immoo ittiin baay'isa waan ta'eedhaaf xiqqoorraan gadi naqee taanaan jira. Egaa haala kanaan bishaan keessa goonee abiddarra keenyaa jechuudha akka nu bulbulamu sadeensaa iyyuu bakka tokkotti.
gati abidara ka neti jirra erga abidara ka neti boda moyu haga bishan ke yanwa otti gudan sanan boda niwa warra sana jechura egati shaman of finish ni baka wan te dafi ze ze tu nya kasma moyu alman de wali walta nek na sana gut mangu ta ka bishan akkanu fta wala jechura abidara erga go neti boda bishan ke sa ka bishan sin zala na min salamata mo bishan erga erga ke sa sin gumno fe ke no dani egati hala kana warra sana jechura ma sa te baka jira argita arga jirtan de yada gut mangut takka bishani ta'e jira jechuudha wal fudhateeti jira shaman illee baqee jira zeyitiin jalqabatti nadhisuun fi shaman gut mangut wal fudhatee jira jechuudha sanatti mul'ata jedhee yaada egaati haala kanaan xumurree jira jechuudha bishaan fakkaata jechuudha zeyitii fakkaata lamaan sadeen isaaniyyuu erga walitti makamee booda egaati abiddarraa baasnee lafa keenyaa saayinaan baay'ee o'ee jira waan ta'eedhaaf yeroo keessaa baaftan akka harka keessan siniin gubnuuf eeggannu godhaan siniin jedha. Akka bishaanitti siin jalaan namni of eeggachuu qabdan bishaanotti siin jalaan namni gaariin ta'u waan ta'eedhaa fi haala kanaan of eeggannoodhaan keessaa baasaa bishaanis akka harka siin hin guubnee of eeggannoodhaan fayyadamaan siin hin jedha. Egaatii haala kanaan bulbulamee jira sadeen isaatiyyuu zeeyitii fakkaata jechuudha. Egaatii meeshaa qulqulluu qopheeffannee yookiin warroonni bitattan qabadaanis yoo jiraattan akkasuma immoo meeshaa kireemii keessaadhuma yoo qabaattan jechuudha. Egaatii meeshaa qulqulluu ta'ee meeshaa qulqulluu ta'e haala kanaan qopheeffatanii itti naqachuudhaan sana booda haga torbii tokko yookiin sanii olitti fayyadamuu dandeessu jechuudha. Galgala galgala yeroo rafuudhaaf jettanii iddoo qaamni keessa shan tararii qabu sana miila keessanirra yookiin immoo harka kan keessanirra yookiin gara kan keessanirra warroonni qabdan iddoo sanitti dibuudhaan beestaaliidhaan beestaaliidhaan illee yoo hiitan bareedhaadha ammoo warroonni beestaalii hin dandeenye dibataniituma akkanatti raftanii ganama dhiqachuu dandeessan jechuudha. Haga torbii tokko soolarraan kutin fayyadama jijjiirama ni argituun siniin jedha kireemii paarmaas dhaabbitanii fayyadamtan irra kuni hedduun siin fayyada jedheetin yaada. Egaatii osoo walirraa hin kutin hanga torbee tokko fayyadamaayi galgala galgala yeroo raftan yeroo hundaa yoo dibadhaati rafaan siin hin jedha. Egaatii naannoo siin jirtan yoo qorraa ta'e lallaa'uu danda'a waan ta'eedhaaf bishaan ho'aa keessa gochuudhaan ho'isaa egga yeroo dibattan ho'isaan siin hin jedha. Warroonni immoo naannoo ho'aa jirtan ho'isu siin hin barbaachisu ofii isaatiif akka zeetii ta'ee ta'a jechuudha. Egaatii yoo qorree lallaa'uu ta'a akka kireemii ta'a waan ta'eedhaaf egaatii ho'istanii dibachuu dandeessu jechuudha. Egaatii kireemiidhuma fakkaata sanatti mul'ata jedheetan yaada baay'ee kan dasa nama jedhuudha. Harka keessa yoo dibattan harka keessan iyyuu dasdas nama jedha jechuudha yoo harka dibattan iyyuu jechuudha. Egaatii iddoo istiriit maarkii qabdan sanatti yookiin immoo iddoo qaamni keessa shan tararii ta'e sanatti dibuudhaan fayyadamaayii siniin jedha. Egaatii baay'ee akka irraa fayyadamtan abdiin sinirraa qaba. Osoo hin salachaa'imin hanga xumuraatitti fayyadama. Wanta tokko yoo fayyadamtan hanga bu'aa isaa argatanitti fayyadama malee guyyaa tokko lama fayyadamtanii sana booda immoo yoo ni dhiifta yoo ta'e bu'aa buusuu hin dandeessan jechuudha. Egaatii waan tokko yoo fayyadamnu hanga xumura isaa arginutti fayyadamuudha qabaanna guyyaa tokko guyyaa lama fayyadamne dhiisa osoo hin taane hanga torbee tokko fayyadamuudhaan jijjiirama isaanii argitu siniin jedha. Egaatii hedduu kan nama fayyaduu fi akkasuma qaama kan keenya shan tararii adda addaa kan bahee balleessuudhaaf kan nu gargaarudha. Waan tokko keemikaala tokko hin qabu mana keenya keessatti hojjetanne haala kanaaf fayyadamuu dandeenya. Egaatii hanga xumura viidiyoo hiyyaatti waan hojjetan suutaniif guddaa galatamaa siniin jedha. Gaafii biraa yoo qabaattan koomenti jalatti naa barreessa. Warroonni hanga ammaa YouTube chaanalii keessoo sabiskiraayibiin godhinna hordofaa jirtan sabiskiraayib gochuudhaan laayik gochuudhaan na jajjabeessa hin siniin jedha. Egaatii laayik gochuun
hangesu nde wanta ulfata miti anani moyo kan de be video bira sini fojja to kwan naga kasuf like godan sinan jara ay akasuma moyo waro ni subscribe godan subscribe go chura na jaje be sen sinan jara jolle woromo e gati waro ni hara duftan youtube profile jara senu dan video heddu to jara jachu da wa refensa wanto ta adda darat kan no chade ba yitra like subscribe senati udalen sinan jara e gati angatu mati kenna to tawu indegetna galatu jara jolle woromo e gati hundum tikan kenya yu wala jabesenun sinin zada turtin kisan turtigara sinifata unga video brasimu wal arginuti la fajr tanat nagata.